hin beeytan arkitanii jirtanii hundi keessanuu na amma ilmaan isiitu na bira jira manatti dhufanii dhugaa dubbachuudhaaf haala hamaa keessa jirti haati haadha biyya baqaa keessatti haati jalaa dhukkubsateeti hottuu gamana እሺ ታ እስር إني خطة تلين أسمان هاي تبدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلين خيا خاد الدنيا رجرتن هندي خيسنو أورمان أماتي يكملين الرأيك وجرا يا ربي صداتن نمني هالتي سنجالتن هذا خيسن حنجر اللي رب رحمة عقول وفي مياه هذا أنا من هندنوني بيخا بليس أبلين خيا خاد الدنيا خان رجرتن أورمان هندنو بليس أماتي نابرارا أماتي أكملت أكوستي هوسبيتال خيسة جرتي أكملين الرأيك أكوستي جرتي هذا أبون حاجم تك جزء سبرة أكوستي كنا ما ميدو أتوم بكيسي هجهم غير أكوستي هدو نتي تولتوري قرو هاتي تينا الرأيك أكوستي مناخ ما خيسة جرتي بليز ناغرغارا ربي صدق أنو غرغارا فلان ما ربي نسين دابيني خانو مدتي خون إنسني مدتيني بليز هادتي أنا فيسا هادتي أنا برارا وسبتالا خيسة جرتي هاركي خيني نقول لا أورمو ملي نمتك كان كمنو بليز أورمو نو غرغارا ربي جا ربي صدق داتي كي أكون لكي سنتي وان دندينيو في وان حركا كمنو قال دوران لين غرغرتن قلتو مادا انغامات امبيشي سنتونو ديريسي سيني ديبيني ترميكا والله وان كمنو في وان حركا كمنو بوتتي خنيني هيدو تكنتي الخي فلان ما تلي ربي سين دابين فلان ما دابتشون فكوتادا سنيفو هنگا دنديسن دواي في وان دنديسن نكنو برا دابتن سين غافنا هاي جايس سلا وان نتيم تاني اللي نمنيتني ما أجيفة داني أو نمني تكوتو كوميديا خنا رت هاساو نجرامي نمني ميديا رت تبتشون وان تبتون دندو سنيكالي أن هذا إيسي خلي اللي نكناف جتة ترى كرو بيتنا تي بقتان أف خلي خنون إنتو جدامي بقى إنتو جدامي سنيكالي خلي لما وقامي كيرجو ما تنتظر كوسا وقاف فرقوتو هاتي ركوبستا جرتي منا كيرا راهلي بهاني isiin hangafa haadhaa fi inni immoo itti aanaa obboleetii xiqqishoo takkaatu amma mana yaalaa jira jechuudha. Guyyaa ibsaan laayivii waraabata keen immoo viidiyoo waraaba dhaqee achi jiru laayiviilee waraabuuf ture gan hin hayyamamneef manni haakimaa manni yaalaa hayyamuu didanii koomaa keessa jirti waan ta'eef dirqiidhaan seensan jechuudha. Naman seensan nuti illee achi dhaynee waa gochuu hin dandeenye amma garuu mee hundi keenya waan dandeenyu gargaaruu qabna haala ijoollee tanaa mana kiraarraa bahanii halkan takkatti qarshii meeqaa bulteettan? والله صدق مش إنه قافت الجيران. halkatikom soddomishan dawaa malee waan takka malee halkan dura dheeni qarshii kuma dhibba fitte guyyaa dura seente jechuudha. Ashaa guranii waa hunda ilaalanii kuma dhibba fitte sanii ol eda'u jira amma guyyaa shan achi jirti. ol eda'u jira malee gaqqanos hin jiru kuma 90 kafallee amma kuma dhibbaa fi 60 takkaan nurra jira. Boru amma yoo rabbiin jee maallaqa takka daba takka harkaan qabu. Boru amma yoo rabbiin jee gizeen dhufnee yaani dheenee akka kafalu nu gaafatan. Garuu maallaqa takka harkaan qabu fixannee jira waan harkaa qabu. Kuma 90 harkaa qabna kuma 90 kafallee kuma dhibbaa fi 60 takkaan nurra jira. Kaan meedan wallaanaa bulan malee jechuudha. Hedduu ulfaata. Akkuma dhageessanitti halkan takkaan qarshii kuma 35 akkasti maalleen huni akkuma bulaa deemtu maalleen ida'aa deema. Isaan immoo ijoollee waan takka harkaan qabanii abbaan isaaniillee biyya biratti hidhaa jira. Asin jiru abbaanii ijoolleen tun gargaarsa namallee firaallee biyya alaatiin qabanii namallee hin qabanii isaan nama sadii xiqqishoo obboleetiin taa'ammaa haadhatee bira jirtu hanqama umriin isii xiqqoo ishee nama tokko dhaja. Amma tokko dhajaa umriin isii xiqqoon isaanii haadha bira jirti hundi isaanii seenuu danda'anii ijoolleen magaalarra deddeemtee waan danda'an wallahi nama kakadhataa jiran bakka bikka hunda deemanii jechuudha. Garuu akkuma beektanitti yoo nuti heddummaannee haadha isii tana rabbii gaditti baraarre malee akka isaan deemaa jiran kanatti hedduu garaa nama nyaatanii biyya baqaa keessatti osoo danda'amee kaleellee hayyee ni jijjiiraaf jaa waan takka garuu baqataanii
baqataadhaaf kalee kannuu hin danda'u jaaniin haadhatiyyaaf kalee takkaniin kanneette sanillee kannuu hin dandeenye dhiqachaa deemuudhaaf immoo maallaqa guddaa gaafatanii kanaafuu hundi keessanuu rabbii yoo sodaattan namni haadhatee san jaalattan wallahi ijoolleen tun garaa nama balleessite jechuudha wallahi hedduu garaa nama balleessanii an waan dubbadhu beekuu waan haadhaa kun garaa nan danda'u waan haadhaa kana ni beeytanii manatti na dhufanii ibsaanillee dheengadda kararratti harkaniin itti himanii ibsaanillee hin beeytanii ni beeytan ibsallee gargaarsa waa'ee gargaarsaa irraa beeku isaantu kararratti harkee hospitaala nu hojii dhaqee ummaanti bakka du'aa jirti jaanii ibsaanillee waliin dhaqee akkasitti viidiyoo waraabee fi akkaawuntii kaayee jira jechuudha. Kanaafuu dhaqaati yoo rabbii Khaaliqa sodaattan rabbuma sodaadha warri kaayiroo keessa jirtanis warri biyya alaa jirtanis diyaaspooraan hundi keessanoo haadha ijoollee tanaa rabbuma gaditti baraaraa fi rabbii gaditti baraaraa fi hundi keenyaa haadirmannuu fi feesbuuka ibsaa dhaqaati akkaawuntii kaayanii jiranii akkaawuntii san irratti waan dandeessan galchaa namni tokko galchaan jiru maallaqa yaaboo rabbumaa jaa galchaa fi nutis haadha isaanii mee nutis akka dandeenyuun waan dandeenyu laayivii viiduudhaaf ni yaalla yaaboo rabbumaa jaa gargaara rabbumaa jaati yaa uummata keenya akkaawuntii sammuu keessanirraa ni beeytanii ni beeytaa himime namni 1,100 umriinis xiqqoon isaanii haadha bira jirti hundi isaanii seenuu danda'anii ijoolleen magaalarra deddeemtee waan danda'an wallahi nama kakadhataa jiran bakka bikka hunda deemanii jechuudha garuu akkuma beeytanitti yoo nuti heddummaannee haadha isii tana rabbii gaditti baraarre malee akka isaan deemaa jiran kanatti hedduu garaa nama nyaatanii biyya baqaa keessatti osoo danda'amee kaleellee hayyee ni jijjiiraaf jaa waan takka garuu baqataadhaaf kalee kannuu hin danda'u jaaniin haadhatiyyaaf kalee takkaniin kanneette sanillee kannuu hin dandeenye dhiqachaa deemuudhaaf immoo maallaqa guddaa gaafatanii kanaafuu hundi keessanuu rabbii yoo sodaattan namni haadhatee san jaalattan wallahi ijoolleen tun garaa nama balleessite jechuudha wallahi hedduu garaa nama balleessanii an waan dubbadhu beekuu waan haadhaa kun garaa nan danda'u waan haadhaa kana ni beeytanii manatti na dhufanii ibsaanillee dheengadda kararratti harkaniin itti himanii ibsaanillee hin beeytanii hospitaala nu hojii dhaqee ni beeytan ibsallee gargaarsa waa'ee gargaarsaa irraa beeku isaantu kararratti harkee hospitaala nu hojii dhaqee ummaanti bakka du'aa jirti jaanii ibsaanillee waliin dhaqee akkasitti viidiyoo waraabee fi akkaawuntii kaayee jira jechuudha. Kanaafuu dhaqaati yoo rabbii Khaaliqa sodaattan rabbuma sodaadha warri kaayiroo keessa jirtanis warri biyya alaa jirtanis diyaaspooraan hundi keessanoo haadha ijoollee tanaa rabbuma gaditti baraaraa fi rabbii gaditti baraaraa fi hundi keenyaa haadirmannuu fi feesbuuka ibsaa dhaqaati akkaawuntii kaayanii jiranii akkaawuntii san irratti waan dandeessan galchaa namni tokko galchaan jiru maallaqa yaaboo rabbumaa jaa galchaa fi nutis haadha isaanii mee viiduudhaaf ni yaalla yaaboo rabbumaa jaa gargaara rabbumaa jaati yaa uummata keenya akkaawuntii sammuu keessanirraa ni beeytanii ni beeytaa himime namni 1,100 kun asumaanoo qabatee waan danda'u gargaaru.